Ashamaa akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun qophii keenya addaati. Qophii keenya addaa kanaatiin dhimma waldhibdee daangaa Oromiyaa fi Sumaalee irratti keessummaa qabannee jirra. Keessummaan keenya obbo Eliyaas Guyyoo jedhamu. Obbo Eliyaas Guyyoo dhalootaan naannoo horsiisee bulaa Oromiyaa Booranaa yoo ta'an hojiidhaan immoo dhimma horsiisee bulaa kanarratti dhaabbata miti mootummaa tokko hundeessanii nama hojjetaa jiranidha. Obbo Eliyaas Guyyoo baga gara Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dhuftan. Galatooma bakka naamtan akkuma atin jalqab jette ani Eliyaas Guyyoo naan jedhani dhalataa naannoo Booranaati. Ana taltallee dhaladhe. Duraan yeroo coomsaa hojii raawwachiiftuu mootummaa naannoo Oromiyaa ture. Achiin booda akkuma atin jette dhaabamiti mootummaa Pastoralist Concern Association Itoophiyaadhaan namoota hiriyoota keenya waliin dhaabee kiyya waliin dhaabee geggeessaa ture. Achiin boodallee Ethiopian Agro Pastoralist Development Association ka jedhan dhaabuma miti mootummaa waa'ee horsiisee bulaa kan irratti hojjetu dhaabee ammallee geggeessaa ta'ee hojjechaa jira. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork damee Finfinnee jechuudha. Dhimma naannoo horsiisee bulaa fi waldhibdee naannoo daangaa Oromiyaa fi Sumaalee kanaan wal qabatu irratti isin dubbisuudhaaf gara biiroo keenya kan isin affeerre. Buurri waldhibdee daangaa kun maal ture? Buurri waldhibdee daangaa kunin ummati horsiisee bulaa daangaa irra waliin qubata. Yoo waliin qubatu marraa bisaa waliin qaba. Marraa bisaa waliin soorata. Marraa bisaan kan irratti yeroo adda addaa yeroo bonaa rakkinni adda addaa fulumtikaat fuluma haroo bisaan dhuganiitti fulaa eel bisaan dhuganiitti rakkoon adda addaa hin ka'aa ture. Rakkoon kun yoo inni ka'e ijoollumaatti bisaan faarraa wal dhabaa yoo isiin bisaan irraa wal dhabde ingalaa kaallee warraatti mata maan jedhaa ijoollee beluun nadhaane ijoollee Somaaleen nadhaane ijoollee Oromoon nadhaane waan akkasii ka'a waan akkasii osiin kaate ganami gargar baqata achiin duuba yoo bulanii oolanii bokeenni roobee laftii mistee gabbatti gaaf kaanii adoofuma dheedanii waltu dhufanii rakkinni kana ummatuma olla waliin qubatu suniitti ummatuma reera waliin qubatu suniitti adoo jaarsi biyyaa kareer dhibiitiin hin gahini yoo amma fakkeenya Booranni yoo qubata reera qaba ollaa qaba ollaan qubata yoo ollaa tokkootti rakkoon kaate jaarolum ollaa suniitti rakkoo sunii ka ture waltu dhufanii wal dubbatanii gaafsummaan uumamee waan akkanaatti uumamee namilleen du'uu danda'a waan bisaanii waan marra sunirraatti namilleen rakkachuu danda'a. Achuma waltu dhuftee jaaroleen ta'an nagaa eebbifattee nagaa harrakkoo ta'an hiitti. Akkasiin hiikamaa turte. Sullee bir dabree yoo isiin babal'attee wanni kaan reera yookaan olla 3-4 taate dhaabbileen miti mootummaa kan nu jaarru kulleen deemnee jaarolee walti qabnee jechuun wanni bira nu goonu hin jirtu. Nu araara fi miti. Waltum qindeessuuf walti qabuuf jaarolee sun haala mijeessuuf waan akkanaa walti mijeessinee fi akka warri taa'ee wal dubbatu akka aadaa qabanii Oromoon aadaa qabdi Sumaalelleen aadaa qabdi aadum ufis suniin akka waliin buufatan tolchaa turre kanaan dura. Rakkinni amma naannoo daangaatti Oromiyaa fi Sumaalee keessumaa naannoo horsiisee bulaatti mul'atu kuni kan kaleessaarraa maaltu adda godha Obbo Eliyaas? Kan kaleessaa akkuma reefu duraan tuqeessitti meetti marraa bisaan irraa wal dhabaa turan. Marraa bisaan irraa yoo wal dhaban marraa bisaan kan keessattuu ummatii Somaalee kunin guddinaan gaala horsiisa. Ummatii Booranaa kun guddinaan loon horsiisa. Gaalii muku fedha. Muku dheeda. Gaalii muku dheeda marra miilan balleessa. Tanaaf gaalii kun marra nurra balleessee miilan marra balleessee waan akkana kanaan waan ka'ee rakkinni akkana uumama ture. Yoo godaan ummati kunin gaaluma dheedaan fida malee gaala dura yookaan waraana yookaan qorqoorroo fa'ateen godaanu duri yoo godaanu. Gaalum fidaa hin godaanaa gaalii kaanin dheedaa yoo bokkeenni roobii gara warra roob deebi'a. Kennalleen Oromoolleen yoo godaantu yoo buyyoo barbaaddeemtu yoo marra barbaaddeemtu hin deemti marra kaanin dheeddi yoo deebi'an yoo bokkeenni roob garuma ofii deebi'an. Amma wanni adda godhu maanii yoo godaanan godaansi kan duraatti keessattuu naannoo amma waliin quban kan obboleeyyan keenya naannoo Somaalee kan yoo godaanan
godaansi sun duraat waraana dur godaan namni hidhatee dur godaan lafum nagaa laf nagaa namni hidhatee godaana namni hidhatkaan ollum nagahaan taa'u dhufanii hadhan wanni akkana uumamte yoo ollaan kaan fuula sunii ka'e qorqoorroo yoo karaan makiina baase qorqoorroo makiina fa'anii dhufan yoo karaan makiinaan baasin qorqoorroo gaala fa'anii dhufan qorqoorroo jaaran fuula kaanti qorqoorroo jaaranii yoo diqqoo bulanii oolan lafti tunin lafteenna aanaa keenna gandi keenna waan akkasii ka'a amma wanni bifa adda godhu sun waan kan ammoo Somaalee callaa jechuu hin dandeenyu waan kan wanni tolchuu jira Somaalee callaa jechuu hin dandeenyu duri akkuma hangafa tuqeessitti akkuma duraan dursee tuqeessitti jaarroleen adoo dubbiin tun mootummaan gahini adoo dubbiin tun reer dhibii dheedhi dhibii hin gahini achumaa dubbatanii buufatanii siin jedhee jira amma jaarsi kalaf gurgurata gurmaayee deemutti garlachuu jira talafumtana hin gurgurata gar Oromoollee gar Somaaleellee talafumtana hin gurgurata deemu yoo dhufe lafum Oromoo tana Somaalee irra beesee fudhatee qubadha armi jedhaan anjaarsa akkanaati anjaarsa gandi kan hunda anaa bulchaa aanaa kan cufnutti itti gaafatama qubadha jedhan amma fakkeenya tokko si kaasa ana godina Gujii dhiyaatti ana Liiban keessa godina Gujii dhiyaa ana Liiban jedhan keessatti fuula tokko hojjaa dheekkaa jedhan dheekkaan tun gara Booranaa keessa gara Booranaa laf gara Booranaa keessa dheekkaa kana waggaa 3 hin ga'u waggaa 3 hin ga'u haga gosmarrihaan jedhan ka duri lafsuun hin qubanne ka duri lafsuun hin jirre jaarolummaan ta'en jaaroleen ta'en ta Oromoo jaarolee marrihaana irraa wa fudhattee walii galtee achi qubsiifte amma dheekkaan sun aanaa dheekkaa jedhan waradaa ana dheekkaa ka naannoo 5ti amma cubbuu kana nutti hojjetamoo ummata Somaalee callaatti hojjetachuu dandeenya dhiba kanaatti deemuu jira dhibii garlachuuyyuu deemuu jira yoo waan kan tolchan miil isaanii dabballee laf gurgurattuu dhaabatan miil isaanii bulcha laf gurgurattuu dhaabatan garlachuuyyuu yoo ati waan kan faan deemtee faan dhooftee jette yoo ati bulchaa zoonii bir deemte yoo ati bulchaa aanaa bir deemte nami deebisii deebisu hin jiru jaarolleen sun akkanumaan lafa kaatee hin tolchitu warra kan miil itti dhaabatte warra kan qabte rakkinni guddaan jiru sun caasa mootummaa miil itti dhaabatte tanaaf waan jedhan Oromoo waan tokko jette dabii yoo turseer ta'aa jedhan dabii yoo namni irra turseer ta'a lafa Oromoo saamichi lafa Oromoo dabi ture kunin qar arma jalqabe maqaa investmentiitiin lafti Oromoon buqqaa turte kun amma waraan malee qabbanaan buqqisan investmentiin buqqisaa turte waan ceeraa fokkoo an gizee garii kanamii maqaa dha'uu sodaatu waan maqaan dhoofne fan hin beeku waan jedhan namni dhugaan quufne yoo dhugeellee hin quufu jedhan namni dhugaan quufne yoo dhugeellee hin quufu jedhan waan na ajaa'ibsa yoo garii naannolee garii naannoo ta'uu hin dandeettuu ummati kun sabdiqqaadhaa hin baddi jedhanii akka durii nu ijoollee suuqii araba fa'aa deemtee wabittu karameellaa si eebbisan Oromoo itti eebbisa turre anu jira wachiftu ture mootummaa naannoo Oromiyaa yoo wanjal taate itti gaafatamuu qaba itti eebbisa turre Oromoo aanolee Oromoo godin addaati dhibaaf eebbisa turre godinni sun naannoo zooniin sun jechuun naannoon sunin yoo Oromoo sun ittiin eebbisin naannoo ta'uu hin dandeettu jedhanii Oromoo fuudhanii waan waliin fakkaan fuudhanii itti eebbisa turan Oromoon kaan hubamaa turte lafirra buqqaa jirti rakkachaa jirti tanaanin buqqaate lammeessoo kaan ka investmentiiti lammeessoo godaanna seera ala kan waraan seera ala kan kanamii waraan hidhatee ummatu dur godaan kanamii fula itti godaanetti man itti jaarratu kawaan kan ammoo
bulchaan lafa jiru ka Oromoolleen bulchaan naannoo shaniilleen ka jiru. Karaa kaaniin waan akkana kan cufdur yoo siin uumamte ariifannaan jaarrolee qulqulloo yaamnee jaarrolee tanaan wal mari'annee akkan tolcha jennaan. NGO'n waan nagaa har'aatti hojjechuu hin dandeettan jedhanii dhowwanii jiran. NGO'n waa'ee nagaa har'aatti araara hawaasaa irratti hojjechuu hin dandeettanii jedhanii seer baasanii cufanii turan. Itoophiyaa keessatti seerri akkana ba'ee jira. Nu ammaan achiin achi keesseen iyyuu hin dandeenyu. Gaaf tokko waan tokko sitti hima. Taan ammoo wanni waan kan sila tolchuu danda'a. Waan nama naannoo sunii dhalate. Nam naannoo sunii dhalate ka aadaa uummata sunii beeku. Yoo haal suniin deeman rakkinni kun hiikamuu hin danda'a ka jedhu amantii qaba. Maal gaaf tokko waan tokko sitti hima. Yeroo coomsaa gochitii akka wal haatee rakkiftee yeroo coomsati rakkoon kaatee kaanee waan kanneen araarsinaa deemne. Nama ijoollee Oromoo ka iddu galeessaa ka naannoo kanaa dhalate isaan nu geeggessaa ture. Naaf namni tokko arma deemne dhalata naannoo sunii ture. Taakkelee uturaa jedhanii amma lubbuun hin jiru. Nam gujiiti nam naannoo sunii turre kaanee deemne. Kaallee maqaa dha'u feesis caalaa hordofaa jedhanii barreessaa mootummaa naannoo Oromiyaa ture nami fuudhee nuun deeme isa. Bulee horaarraatti gostuuf walitti qabnee walgahii geeggeessan. Wal dhibdee ture. Yoo wal dhibdee kaan teennee amma mari'achiif gochitii tokkoon kaate kaalleen achi ka'ee nam dhibban irra ijjeessan loonkum tokkoon irra fudhatan jedha. Kaalleen nam dhibban irra ijjeessan loonkum laman irra fudhatan. Nami cufti waan ofii himate. Caalaan hin wareere. Hin wareere. Nami akkas fudhate seera dhiyaachuu qaba, hidhamuu qaba waan kan jedhu. Caalaa dhaabii jenneen aadaan kanaa miti. Aadaan uummata horsiisee bulaa kanaa miti. Eegme dhaabii jenneen. Walgahii kaan dhaabne yeroo san nami waraan keessa hin jirre gujii ture. Gujii waraan keessa hin turre. Akka Oromootti gujii nam tokkollee nu walinaan yeroo san. Tanaaf jaarrolee gujii fillee meegos wal dhabde kan cuuf qofaatti san mari'achiisaa jennee. Qofaatti bultii lammoo sadii qofaatti adoonu keessa seenii mari'atan. Achi deebi'anii dhufan. Ammoo wanni kennineef naaf taakkeleen waan nu jenne mee hagan nurra ijjeese jettanii isanillee waan ijjeeftaniif waan saamtan ana biluu irraa gan ijjeese waan jedhu walti kaasaa hima jenneen ummati kaan bultii sadii yoo turee dhufe yoo galma kaan seen nami cufti walti booye ana kan tolchee warra ebeluu akkan gubee warra ebeluu akkan balleessee ilmaan ebeluu akkan fixee guyyaa akkana akkan tolche walti boohan. Warruma walii masaanuutu walitti bu'a. Walti boo warri walii masaanuu walii boo Somaaliif Oromoolleen Somaaliif Oromoo walti bootte garri gabra marihaana boorana warri kun cuuf walti booye. Of ceephaan walti boohanii maan tolchan aadaa kennan horii qalanii waan tolchanii eebbifatanii wanni akkana ammaan achi nutti hin deebi'in jedhanii eebbifatanii gargar ka'an. Amma waan sun caalalleen Oromoodha. Namni Oromoo deemee naannoo sun bulchuu hin danda'u. Oma rakkoon hin jiru. Wal baruulleen deemulleen gaariidha. Ammoo waan akkana kan irraatti yoo namni naannoo sunii itti makame yoo dhalataan naannoo sunii namni aadaa beeku qulqulloon itti makame guddoo dansaa. Kaan ammoo wanni guddoo amma dhibi guddaan jiru jaarroleelleen horii baratte. Maanguddooti horii baratte gubboo baratte. Warra barganama dhufee mani murtii dur dhaabate dubbii maanti jiraa jedhuu jira. Nami waliin dhabne jedhuu jira. Bulchaa zoonii dur dhaabatanii. Jaarrolee nagaa adoon ta'een ibiddi qabadde deemtu jira. Tanaaf bulchaan caasaan mootummaallee kaayyoo balaan uumame faayidaa keessa argatu jira. Tu namarraa waan warri argatu hin beeknu. Naalbaat beesuma nageenyaa ka jedhanii jira ka rasiitii hin qabneedhaan ka akkanumaatti namaa kennan. Kanaaf yoo ta'e malee wanni dhibiin dunamarraa nami fayyadamu hin jiru. Tunini waan qajeelfamuu yoo haal kanaan qajeelfamte rakkinni uumamuu hin danda'u. Rakkinni kun hiikamuu hin danda'u. Akka durii caal babal'atee deemuu hin danda'u. Amma bar rakkinni rakkin addaati. Katama keessa waladhan.
bar yeroo ce'umsaa namni katama keessa walinaane yeroo ce'umsaa mooyyal katama keessa waladhan jijjiga katama keessatti nam miliyoonii tokko ka Oromoo fa'anii ergan amma fulaan itti waladhan dir keessa waladhu jiran malee baadiyyaa miti wanni akka marraa bisaan hin ta'in wanni ati beektuun kan dir keessa marraa bisaan jira dir keessa dheedaa jira magaalaa keessa waladhu jiran nadheen ijoollee biraatti waan akkanaa deemu jira. Tole Eliyaas mee kasaaraa mamiitu gahaa jira sababa kanaati. Namni tirfii argatu hin jiru gar lachuunu kasaara gar lachuunu kasaara yoo waraanni uumame gar lachuuyyuu namni unumdu namni fayyadam caasa mootummaa ka hattummaan korraapshiniin shamtee tortorte kunin hin fayyadamuu dandeetti horiitti argatte olii gacceeti hojiiyyuu kanumseeti waan hojii misooma dhiifte lammeessoo jaarroleen bultii kan tolfatte ka jiruun isii kana kan lammeessoo ummata nagaa hin feene kan ummata jijjiiram kan hin feene jira amma jijjiiram amma dhufu kan amma bar eegi jijjiirami kun dhufeen duuba bif jijjiiranii jiran haal dubbii bif jijjiiranii jiran amma hin dhageetti fuula adda addaatti fuula gariitti ka waraanni hin jirre waraanni dhufee waraanni ka'eedhaan namni hin baqataa namni hin rakkata fuula gariitti nam shanii jaa dhufee qawwee tokkosee baqata baqa namni kaan hin baqataa hin rakkata kanaaf tokko namni fayyadamuu jiru nama nagaa laftana jijjiiram amma dhufu kan hin feene dhagaye namni waan kan irra fayyadamu namni waan kan irra fayyadamu nama yoo durii nam kolaasuu baratiin kolaasin jedhanii yoo durii nam hidhuu barate nam hidhin jedhaniin yoo durii nam saamuu barate nam hin saamiin jedhaniin yoo durii nam ijjeesuu barate nam hin ijjeesiin jedhaniin nam kan namni waan kan irraa faayidaa dhabee amma maraachuu jiru kan durii nam ijjeesaa nam kolaasaa nam saamaa waan fedh nam tolchaa amma ammoo wanni sun ta'uutti hin jirtu hin tolchinaa jedhan namni durii biyyaa ba'ee man ufii keessa ba'ee kadhattuu ta'ee bisaan qurxummii nyaatte namni kolaafame ijjeefame bar waan biraati miti namaa baase laftan keessaa nam sun namaa baase waaqa miti ka baase namaa baase nam sun arda lafaan ba'ee lafaa deebi'eedha yoo inni lafaa deebi'e namichi kallee nam baaskaan fakkeenya seerii jiraate itti gaafatamuu qaba waan sun sodaa qaba kanaaf naga nam dhowwuu jiran wanni naga nam dhowwuu jira kan amma daangaan nu Somaalee waliin qabnu mooyyalee ka'ee haga Harar daangaa jiru daangaa kan irraa mana barnoota jira mani barnoota baay'een cufamee jira namni baay'een buqqa'ee jira already media adda addaatillee waan dabarsuu jiran dhageettaa nam miliyoonii 2.5 ka ga'u buqqa'ee jira namni miliyoonii 2.5 ka buqqa'e ka harka nama eegatu namni qar ufiin buluu jiru ka harka nama eegatu rakkin hagami akka inni ta'e tilmaamuun nam hin dhibu namni miliyoonii 2.5 ka buqqa'e manni barnootaa hedduun ka cufame yoo ati waan kan tilmaamte rakkoo hagamiitti mootummaa irra gahee rakkoo hagamiitti uummata irra gahee jechuun dandeetta gar lachuuyyuu walirra jiraatu malee Somaaleellee Oromoollee irra Somaaleellee namni buqqa'ee hin jira jechuun yoo waraanni ka'e nadheen ijoolleen baqachuun ooltu tuubatti nadheen ijoollee baqachuun hin oolanii kanaaf horsiise bulaan ammoo wanni inni buluun horii horsiifatee bula horii horsiifatee bulu sun yoo inni guyyaa tokko baqate yoo inni baqate marraa bisaan durii dheedurraa yoo inni fagaatee deeme horiin inni qabu cufti guyyum sun dhumata wanni amma kennaniif wanni gargaarsi harka namaa nam hin bulchu gargaarsi harka namaa nam bulchuu hin danda'u tanaaf ani lakkoofsan haganaatti hubamee siin jechuun yoo dadhabe rakkinnam gadhiisu an akka qaama kiyyaatti dhugaa siin jedha akka qaama kiyyaatti kanamii Booranaa cufti beeku namni du'i ka Oromoo cufti foon kiyya ka Somaalillee na dhiba namni wal beennu ka waliin qubannu
nadhiba namuma obbolees kiyyaati obboleeyyan kiyyaa namni ammoo qaama kiyyaa ka fir kiyyaa ka abuyyaa kiyyaa ka dubri kiyyaa nam shanii jahaddu waraan kan irraatti nam shanii jahaddu namsan ilmaan isaa ijoollee isaa maatii isaa teenne gargaaruu jiru teenne gargaaruu jiru mee bal'inna nama miliyoonii lamaaf qabxii shanii dhiisi na hayyuu laala waan narra gahe na hayyuu akka Eliyaasitti waan narra gahe ilaala tanaaf waraanni eenyuyyuu faayidaa hin qabu wanni eenyuyyuu tilmaamuu danda'a rakkoo amma biyya keessatti uumamte kana. Obbo Eliyaas gara dhumaatti fidaa jirra gaaffiif deebii keenya maaltu fala jettu mootummaa irraa hawaasa naannoo sana jiraatu irraa maaltu eegama? Mootummaan mootummaadha. Mootummaan yoo nan bulchu waan akka lamaan nan bulcha. Akka inni nan bulchuun tokko dhugaa seerumaan mirgi namaa eegaa mirgi namaa adoon sarbamin nan bulcha. Yoo kan tolche mootummaan nam ammoo mirgi namaa sarbu nam mirgi namaa rakkisu seeratti dhiyeessuu qaba. Seeratti dhiyeessuu qaba. Akka ittiin deemuu jiran kanaatti nama lafa balleessu nama hattuu nam biyyi walta naqu nam waraanaan deemu kan cufaa wanni itti fudhachuu jiran waan guddoo nam quubsaa jiruu miti. Waan guddoo karaa mootummaatiin nam quubsuu jiruu miti. Taan ammoo dhalattoota naannoo sunii naannoo Somaaleetiif naannoo Oromoo ijoolleen tun namni wabarateelleen walgeettee mari'attee abbootiif haawwan isaaniiti namni waladhuu jiru gabbuutee akkisiin ummat sun dubbiftu mootummaan lachuu keessattuu ka Oromootiif ka Somaalee haala mijeessee ummat suniin wal dubbachuu qaban. Wanni guddoon maal seete? Mootummaan jaarsallee hiyyaamaa nam maanguddoollee hiyyaama. Maanguddoon inni yaamu maanguddoo abshaalota kireefansiin jedhee ka afaan qabdu. Maanguddoon dhugaa waan asittum biiroo nama dur dhufteen ejjitu. Maanguddoon dhugaa ka haqaan deemtu biiroo nama dur hin ejjitu. Baaddiyuun jirtu horu morsiifachuu jirti. Maanguddoo kan nami beeku namachumaa dhalatu duwwaa. Maanguddoo kan nami beeku. Maanguddoon magaalaa keeyyaatu kun ka biiroo dur deemtu kunin maanguddoo abshaalota afaan guutadhee siin jedha. Abshaalota. Kayoo akkam diqqaatti wanni isiin bultuun durgum asii deemtee achi deemtee ummat kayyoo isiin waltin naqin yoo ummati kun walin dhayin waan kana yoo argachuu hin tanaaf jaarrolee ijoolleen tunin ka garlachuu yoo isiin walta baate eenyu jaarsii dhugaa jettee jaarsi kan ufii daranii ummat kan yaamanii taa'anii yoo waliin mari'atan rakkinni tokkolleen uumamuu hin danda'u hin hiikama jechuu amantii irraa qaba rakkinni kan hiikamuu hin danda'a jedhee amantii irraa qaba taan ammoo rakkinni guddaan mootummaan caasaa ofii sakatta'uu qaba. Caasaa isaa sakatta'uu qaba. Caasaa isaa sakatta'uu qaba. Caasaa yoo sakatta'u nam qulqulloollee kees balleessuu danda'a. Namii dansaalleen keebbaduu danda'a. Sun adoon ta'in caasaa ofii laalee yeroo jalqaba dhageessittima. Yeroo jalqaba yeroo mootummaan kun labseenee yeroo ce'umsa sun no poolisii guutummaa guutuutti ariine. Poolisii Oromiyaa keessa jiru hunda poolisootumaan goon. Poolisii yeroo dargii geggeessaa turte kan ummat duraa dhiyeessin. Poolisiin kun maan san tolchaa ture akkam ture akkana ka jedhan ka dansa jedhan hojii deebif. Ka rakkoo qabeedhaan xurata fa'a maali fa'aan baasne. Mana murtii guutuutti ariine. Mana murtii guutum guutuutti ariine keessattuu Oromiyaa keessatti ijoollee kutaa 10 ka 12 guurree Adaama kanaatti obbo Demoozee beekuu dandeetta. Pirezidantii mana murtii ka ture is waliin turre anaatti wanni qorachaa ture ijoollee san ana qorachaa ture ijoollee san ji sadiif barnoota kennanii fi gar hojii dabarse yoo akkam diqqaatti wanni nu jennu maal ogummaa hanqinni qabdan malee ummat keessan hin balleessitanii deema hojjedha jenneen. Yeroo ce'umsaati kun. Yeroo ce'umsaati akkas goone ijoolleen sun amma nan bakka guddaa ga'ee jira. Yeroo san waan guddaa hojjette yoo akkam diqqaatti Oromiyaa keessatti
turjubaanan hojjechuun hin hafe yeroo san turjubaanan hojjechuun hin hafe turjubaanan hojjechuun man murtii dhiyaate Oromoon turjubaanan hojjechuun hin hafe tanaaf wanni guddaan ta'uu qabu naannoo amma daangaa kanaatti dhalataa naannoo sanii akkuma reefu siin jedhe fi maanguddoo qulqulloo jirtu gara hundaatu walitti qabanii mariin guddaan asiitti Finfinneetti adoon ta'in bakkuma rakkoon sun itti uumamteetti deemanii mari'atanii akkasiin yoo laalan haalli furmaataa uumamuu hin danda'a jedhee amantii qaba. Ammoo haalli bifa jijjiirratee jira. Wanni kunin waan durii irraa addaa waan durii irraa addaa wal dhabiisi kullee waan durii irraa addaa durii ummati kunin seera qaba aadaa qaba yoo walillee haadhee nadheen ijoollee maanguddoo jaarrolee jaartii irraa goraa ture. Man gubiisii seera miti. Seera Oromoolee miti. Ka Somaalillee miti. Man hin gubu. Jaartiin ijjeesu. Jaarsin ijjeesu. Ijoollee xiqqoon ijjeesu. Korommiit fula waraana fa'aa waladha. Dargaggeessi. Achi waladhanii abbaan du'ee gaaf kan gargar deebi'a walitti araaraman. Amma waan nama deessa keesseenan man walii gubu ijoollee ijjeesu nadheen ijjeesu jaarsaaf jaartii ijjeesu waan akkasii deemu jira. Tanaaf wanni kun bifa adda qabdi. Tanaaf hojii jajjabduu feesisaa. Hojiin tun ammoo warra amma jijjiirama harka qabu amma jijjiiram kana fidee deemsisuu jiru wanni guddoo itti taati hojii jajjabduu itti taati. Hojii kan waan dandeenyuun namni Oromoo ta'e cufti namni Somaalee ta'elleen ka dhugaa ummata Somaaleetti dhukkub cufti waan kana ol ka'ee dhaabate dirgoo fadoon ta'in yookaan faayidaa fadoon ta'in ol ka'ee dhaabate warra jijjiiran fidkan gargaaruu malu waan jedha amantii qaba. NGO'n keessan maaliif hundeeffamee maalitti jira naannoo Horsee Bulaa kanatti? NGO'n keenya tajalqaba akkuma siin jedhe ka hundeeffame ummati Horsiisee Bulaa kun yeroo jalqabaa maqaan Horsiisee Bulaa jedhu kun hin jiru biyyi kan keessatti. Afaan Amaariffaatiin zallaan jedhaniin. Zallaaniin kun hiikan isaa ummata bakka taa'u hin qabne, ka seera hin qabne, kan waan hiikaa adda adda qaba. Hiikaa gaarii hin qabu. Kanaaf jalqaba waan ummata kana irratti advokeesii hojjechuuf kaane. Misoomayyuu dhiifnee hojii guddaa kan hojjechuu jalqabne advokeesii hojjechuu kaane. Barnoota. Jechuun beeksisa. Ummata kan beeksisa. Ummata kan beeksisu ummati kun maanii akkam jira. Kan keessa wanni hojjennu tokko maqaan zallaan jedhu kun irra ka'ee pastoralist yookaan horsiisee bulaa maqaa jedhu kan itti moggaasne maqaa kaan hin moggaasne guyyaa mee biyyi kan keessatti dhukkubna mijjeessu HIV illee guyyaa qabdi dhakaallee maayidin ministeera jedhanii guyyaa qaba menulleen ummata ganga'u kana guyyaa tokko uumne guyyaa horsiisee bulaa hajennu jenne fiiltuu irratti nageelli irratti jaarolee 100 walitti yaamne harka dhaannee sirbaa turre Januwarii 25 yookaan xirrii 17 akkas sirbaa turre. Achiin booda Prime Ministeriin duraanii Mallas warra barsiistota yuunivarsiitii walitti qabee achi keessaa barsiisan tokko waan jedhe jechi pastoralist jedhu kun ummata horii horsiisu ka Itoophiyaa kan hin ibsuu jedhee gaafate. Inni jedhee gaafate jennaan Mallas waan jedheen nu barsiistota afaanitii miti barsiistoti afaanii sanii nu pastoralist yookaan horsiisee bulaa jennee isan kabiroo qabaatan nuu fidaa jedhe. Nu guyyaa sun dubbiin taan nuu mirkanoofte. Ka pastoralist jedhu kan achiin booda federaal guddaa jedhan kun ministeriin jira hin fudhatee biyyoolessirratti kabajuu jalqabanii tunin waan tokko kaanu fiixan baafne jechuudha. Lammaffaan akkuma siin jedhe ministeera akka sadarkaa ministeeraatti waan tokko wanni beekamu hin jiru ture. Gibirna keessatti aasaa habti limaati maanii waan akkanatti ture achiin duuba paarlaamaa keessatti yee arbitoo addar guddaa koomitee waan jedhu afaan Amaaraatiin koree dhaabbii dhimma horsiisee bulaa ka jedhu paarlaamaa keessatti akka inni dhaabbatu wanni yaalii goone lammeessoo wanni amma dhimma federaalatii fi ministeera horsiisee bulaa ka jedhu kan akka inni wanni ta'u goone
horsiisee bulaa hammatu adoon quubsullee baate ammallee waan kan akka inni ta'u goone lammeessoo bakka adda addaatti keessattuu Somaaleef Oromoo irraatti maanguddoota horsiisee bulaa ka jedhu maanguddoo horsiisee bulaa ka jedhu waan akkasii sun akka inni gurmaa'u goone. Tanaaf NGO'n biraalleen ka waan horsiisee bulaa kan irratti hojjettu hedduun dhaabattee achiin booda waa'ee misoomaa irratti waa'ee fayyaa irratti waa'ee bisaanii irratti waa'ee gargaarsaa irratti yeroo baay'ee akkuma beektu naannoo horsiisee bulaa kan hongeet jira waan kanaan gargaarsa irratti waan kan irratti hojjechaa turre. Tanaaf waan baay'ee hojii wanni tokko keessa yeroo tokko as wanni deemnee turre baankii Iddugaleessaa kan baankii Iddugaleessaa Itoophiyaa kan deemne manaajerichi bira hariyyaa kiyya tokko jira ka amma hidhamee hiikame Abdullahi Hussein ka jedhan tokko Abdi Dheeree kan naannoo shaniitti hiikame ka hidhamee namsan amma dhalootii isaa Somaaleedha waliin dhaabne dhaabu kana waliin hojjechaa turre is waliin taanee deemne turre deemne manaajera baankii san waan nu gaafan suura tokko kaafne nam tokko kaloon 100 oof kagaal 100 harkisu deemne hongeen dhufuu jirti horii Itoophiyaati baankiin kun ka Itoophiyaati ka biyyoolessaati seef nuu godhi liqee nuu kenni jenneen horsiisee bulaaf horiin kennanii nuun jedhe liqeen hin jirtu seerri hin jiru nam tokko ka mana diqqa tokko mana birrii 50,000 baafni qabu liqee kennitanii nu horiin kun horii miliyoonii hedduu gurguramu maaliif liqee nuun kennine baankiin tullee baankii Itoophiyaa jedhanii ma liqee nuun kennine jenneen seeratti hin jirree nuun jedhe akkas waan akkas hunda imaammatti hin qabu waan akkas cufa yaalii tolchaa turre milkooftanii already hin milkoofne ammoo wanni tokko ta'ee jira maa wanni ta'ee naannoleen yoo hongeen dhufte naannoo horsiisee bulaa kana marga wayii bittee kennu margi bitanii qooduu dawaa adda addaa wanni tolchuu waan akkana fakkeenya amma gaala tallaalliin gaala hin turre biikeessa ala bitachaa turan namirree qabu bitachaa ture namirree hin qabne tallaalli loonii wanni isaa itti guddisanii doozii isaa guddisanii gaala waraanaa turan tallaalli sun fa'a akka biikan keessatti oomishan wanni tolchisiifne turre dhiibba akkas tolchaa turre achiin booda seerri nuun ba'ee waa'ee mirga horsiisee bulaa irratti yookaan mirga nan biraallee irratti dubbachuuf fandii ala argattee hojjechuu hin dandeettu waan jiruuf kanaaf hojiin sun nurra dhaabate jechuun hojjechuu jalqabuu hin dandeenye ammoo ummat kan walitti fiduu irratti waan baay'ee hojjechaa turre walitti fiduu irratti waan baay'ee hojjechaa turre waan akkasii tolchaa turre akka dhaabatti. Ayyee obbo Eliyaas Goyyoo gaaffii deebii kanaaf maqaa daawwattoota Oromiyaa miidiyaa neetwoorkii guddaa sin galateeffadha. Galatoomii ati illee horii bulii deeman. Ayyaa. Na jiraadha.